Jijjiirataa kunoo laal uffata sii fide jijjiiradhu uffata kanaa gam deemaanii jirta xiqqoo basiillee siin dabbaruu sii fidee dhufe. La galatoomii siin Kootuu jedhe. galii jijjiiradhu jennaan diddee hoo qabii jijjiiradhu uffata ammuma jijjiiradhu. Galatoomii siin jedhee maa nama uffata. Galatoomii miti uffata kana ammuma jijjiiradhu akka jijjiirattuuf sii fidee dhufe. Ishiti fidi. Lafan kaayin lafan keettu bar hin jijjiiratta. Booda la amma si fuuldura jijjiiradhaa ree booda. Rakkoon qabu jijjiiradhu deemi. Adeemii siin jedhee bar. Deemi deemi eessa deemamaa silaa amma akki itti deemu ati goote hin deema garuu ati akka hin deemu goone maaliif Atiin tun dubartii bar aniin kun ilma dhiiraati kutaa hirribaa seenaa jira deemii siin jedhee jira. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Hin deemtu? Maaliifuu hin Koo, koo, deemu. koo, hin deemtu? Hin deemu. Kootu. Uffata si fidee dhufee hin qayyaradhu. Ish kootu kootaa kootaa. Hin deemu hin deemu. Kootaa jedhe. Hin deemu Taa'i. eessa deemamaa? Hin deemini taa'i. No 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 akkamitti ani fayyaalummaa kiyyaaf mana kiyya qulfii sii baneeti akkamitti jaartii hajji wajjin na baateeti bakka an galutti dhufteeti na barbaadda. Sitti fakkeessee jira. Jaartii hajjii hin jedhin ati jaartii hajjii. Ati maal kiyya natti hin meetan waan natti Ani maal kiyya ati jaartii tiyya? An jaartii teetillee ta'uu baadhu garuu mana kee naa bantee mana kee jiraataa jiraa miti. Eewa. Xayyib gizee ati baatee mana galuu diddee mana kee gadhiistee anayyuu naa bantee gadhiistee bakka biraati galtee manayyuu baqatte natti hin dhaga'amu an na dabbaraa bara akkamitti mana san keessa jiraadha akka. Qoqa maaltu si dabbara? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaa nuu jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenya keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufuuf deema. Mucayyoon kaleessa as dhufte ni beektan jechaadha magartuu mana kiyya turte tan jaartii hajjii wajjin hariiroo guddaa godhattee jirtu. Hariiroo guddaa anis jaartii hajjii dhiyeessee kunoo akkuma agartan mana kanatti galee alhamdulillah rabbiin nama hin gatu kabajamtoota hordoftoota keenya. Magartuu irratti shira guddaa arge. Garuu isiin waan kana keessaa quba hin qabuu maal maal jetti yaanii bifa miskiinummaa wayiillee irraa mul'atti kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkasitti kaleessa as dhuftee mana galtu malee tokko rakkoon takka hin jiru wali isin araarsaa jaartiin hajjii sharrii hin qabdu. An amanee dhugaa dubbachuudhaan waan isin jettu guutuu amanee manatti illee hin gala. Jaartiin hajjii sharrii hin qabdu isin jennaan jalaa galecha waan hunda jalaa. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa ammas na bilbiltee dhufaa jira maal maal naan jette jechaadha. Asitti kaameraa dhofadhee wannaa jechuuf deema kabajamtoota hordoftoota keenya kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha. Kaameraa dhofadheetumaan cadhiseetumaan taa'a mee maaliif akka dhufte ani hin dhufin naan bilbilin cadhii taa'i bayillee hin jenneen dhugaa dubbachuun mana kiyya taa'i jedheeni kana gaaddiseen fa'allee mana hin jiran mee kabajamtoota hordoftoota keenya maaliif akka isiin na barbaaddu rabbii jedha ati namni akkamumatti jaartiin hajjii ammoo waan na barbaadduuf hin beeku waa jalaa fudhadheen jiru ammoo karaa mucayyoo tanaatiin waliin deemtee mucayyoo tana waan isiin jetteen dheengadda argee jira jechaadha viidiyoo isan warri ilaalin deemtanii ilaaluu dandeessan kana nafaana koottu kaamerameen kabajamtoota hordoftoota keenya akka jaabaatti kaameraa dhossee icciitii jiraa guutuu irraa bara waan ammoo hin dhufin jedhee ni jira osoo cadhistee maaliif akka dhufuu barbaadde hin beeku waan na hordofa isin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya kan jaartiin hajjii isdiina gootee manuma kiyya nagaan hin jiraatin jedhe ammoo rabbiin bal'ina nama baasa kabajamtoota hordoftoota keenya jaarsaaf jaartii turan daqiiqaa takka bakka an amma galullee isin mul'isuuf deema kabajamtoota hordoftoota keenya. Gaafa wanni hundi dharaan namni si dhiphise rabbiin ammoo sirraa bal'isa kabajamtoota hordoftoota keenya. Jaarsaaf jaartii turanii gara viidiyoo kiyyatti osoo hin dabarsin waa'ee tiyyaa wal na fakkaatti kabajamtoota hordoftoota keenya. Jaartiin jaarsaa birrii hin qabu kuni miskiinaa uuu jettee iyyi bakka balaa buustee kanatti nika qabanii nika erga isii nika addaan hiikkatanii ka'anii booda gaafa lafti bariitu namtichaa lotoriin ba'eef jechaadha. Lotorii Itoophiyaa san birrii biiliyoona meeqaa san jaartiin tun maal akka taate isinuu bakka kanarraa tilmaamuu dandeessan jechaadha. Hiyyeessattee isin hiittee bariisama san lotoriin bareefi isiin illee kunoo mana kiyya mana xixiqqittii akkas fakkaatu san irraa na baastee rabbiin kunoo mana akkamii akka na galche daqiiqama takka isin agarsiisuuf deema. Kunoo kabajamtoota hordoftoota keenya. Kunoo kana fakkaata as bula kana qofaa miti dhugaa dubbachuudhaaf diizaayiniin isaa maaliin isaa waan dubbatanii miti kabajamtoota hordoftoota keenya. Manni mana addaati mana addaati jechaadha. Kana keessa kunoo gaafa jarri hirriba na dhooggitee arafuu na dhoogganii mana kiyya keessa gaccisuu na dhoogganii halkanii guyyaa dullaadhaan uleedhaan bishaaniin akkasi na jilbiiffachiisuuf yaaltochaadha. Rabbiin ammoo dhiphinna irraa gara bal'ina kanaa na fide. Amma ammoo sababni mucattii natti ergaaraniif hin beeku kabajamtoota hordoftoota keenya. Wanni mucayyoo natti ergaa jiraniif hin beekne. Akkas isin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya amma isiin dhuftee jirti deemee jalaa baneeti dhufa. Akkasiiti na hordofaa isiniin jedha. Kottu. Akkami? Koo dhaabadhu, as dhaabadhu. Akkam? Nagaan? Fayyumaan. Fayyaa. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kunoo Magartuun dhuftee jirti. Abdii. Maa inni kaameraan ani waa si himu si dhufe bar, dhimmaaf si dhufe. Laa, kaameraan anumaa bar, waan biraa waraabaa jiru, ati jidduudhaan dhufte, rakkoon hin jiru. Yaazoo. Dhaabi ree. Viidiyoo dhaabi, hin dhaaba viidiyoo ati, rakkoon Laa qabu. dhaabi, dhimmaaf si dhufe, waa si himu Rakkoon hin si jiru, dhufe. rakkoon hin jiru, hin dhaabata viidiyoon, dhaabee jira. Mucaan akkanumatti suuraa nurra ilaalaa jira malee akkamitti. Nurraa dhaabi mee Hin kaameraa. dhaaba, hin dhaabaati, dhaaba. Amma maaliif dhufteeti? Dhimmaaf si dhufe ani. Maal, kaleessa dhuftee nagahaan teettee buddee taphattee bashannantee, hin galu siin jedhee, natti hin dhufin, nan jeeqinaa, bakka angalaarutti isiniin jedhee na biraa deemte moo hin deemne? Ati maa dhufuu didderee? Kaleessaas dhufee nama wayiifuu an dhufee si kadhataa oolee mi kaleessa mana gali. Laa, jechuun maali yaani, maal narraa barba, maali wanni na kadhattuun maali? Mana keetii galii siin jechuuf koottu siin jedhe. Amma mana guddaa hagana gahu kan argatte mana keetii galuun barbaaddu jechuudha. No, mana kiyyatti sa'aatii na barbaachistittiin gala. Yaani mana kiyya akka an galuuf wanni ati hagana hunda dhimmamtee halkanii guyyaa walii gad deddeemtee na barbaadaa jirtuuf maali? Dirqama mana galuu qabda, sanirraan jaartiin hajjii si barbaadaa jirtii, si gaafattii siin jedhee ture gizee hunda isaa. Na dhagee, sitti hima. Anamma mana kiyyatti nagaan anamma jechuun amma akkuma manni kiyya kana. Kanaafuu Magartuu, maaliif na dhiisuu diddan? Akkami si dhiisa mana kee? Sa'aatii an dhufetti gizee bati manaa baatu, manaa baqattu, dhuftee kaleessa muluu galii huccuu qayyaradhu siin jedhee si kadhataa dhadhabe, si kadhataa dhaqee si dadhabe, dirqama galuu qabda mana. No, anuu sa'aatii huccuun maal, ilmi namaa waccuu takkattiidhaan waggaa takka yoo uffadhe maal rakkoo qaba jedhee? Maaliif uffattamaa hin qayyarattu? Akka duraan qayyarattutti, akka duraan mana galtu yoo galte ana Maal dhiyeessaa rakkoo jirta qaba? moo? An yoo na waccuu takka waggaa tokko taa'e maali? An maali? An namaa miti? No. Anayyuu na An dabbara. Na dabbara. Anayyuu adda kiyya mana san keessa taa'uun na jibbisiisa malee No, akkamitti taa'a? Amma dhaggeeffadhu Magartuu, walumaa galatti ati hiriyyittii qabdamoo hin qabdu jedhe, hiriyyittii argattee? Jechuun ati manaa deemte ree, maal naa gooti isiinan? Eesh? Isiin maal naa gooti? Laa, jechuun waliin gowwaaraa jirtanii, waliin waan silaa ilmi namaa hiriyyittii guddoo argatte bar, nama icciitii walitti himattani. Argatteemi? Ani eessa isii beeka? Si beekaami, duraanillee erga mana kee dhufe wal barannee miisi. Eewa, miskiina naan jettee mire, amma miskiinummaa isii argitee mire? Jechuun haga laale tokko miskiina siin jedhe malee waa'ee isii amma waa'ee kan kee dubbataa jira. Ati maaliif mana galuu diddee? Manni keetiini mana keetiini galtuu. Amma kunoo mana argadhee jira kunoo. Alhamdulillah. Hin galtuure? Maal hin galu? Nan eegina. Ara mana galuu qabdaa. No. Dirqama mana galuu Manni qabdaa. kun kiyyaa, nan eeginaa yoo isiniin jedhe akkam? Amma osoo kun kiyya jedhe namni na amanu hin jiru? Ha? Yooma ta'e illee ati manaa maa dhiyeessitaa? Jibbaa kiyya na fakkaataa jira. No, anamma Akkamiin mana san taa'a? Ani mana ati hin jirre akkamiin taa'a? Magartuu, deemii sin jedheera nama. Eessa deemaa? Anamma deem, dhageeffadhu kaa. An galuuf hin dhufne. Galuuf hin dhufne. Maal narra barbaadda? Maal sirraa, mana san keessa maaltu na kaa'e? Adda kiyya bakka ati hin jirre maaltu na teessise? Ani asiyyuu gadi hin bawadha, galuuf hin dhufne. Sanirraa No, ergamtee dhuftee jechaadha. Waa sii fidee dhufe. No, ergamtee dhuftee jechaadha. Ergamtee? Ah. Ergamee osoo hin dhufin galuuf hin dhufne bakka. Koo taa'e, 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 kootu. Qoy, Magartuu, maaliif nan dhiise? Eessa si dhiisan? Qo, no, maa nan dhiisneedha? Eessa si dhiisan maal? Akkamis si dhiisa? Sin dhiisu ree? Booda jechoo an mana kiyya sii banee? Kaleessa as. No, mana kiyya. Mana kee maal itti godhan? Duraanillee bakka ati jirtu dhufe, mana kee mana qullaa maal itti godha? Mana ati hin jirre maal naa godhan? Namni hin jiraami? Jaartiin wajjin jirtimi? Kaleessa si himeemi, waan silaa ilma namaa irraa dubbatamu guutuu dubbadhee si himeemi, namittiin jaartii hajjii jallattuun suni waan narraa bar. Waa'ee namaa haasa'aan jiru, waa'ee kan keetiif kiyyaa haasa'aa jira. Mana ati hin jirre akkamitti taa'aa? Hin taa'u, na jibbisiisee asiyyuu gadi hin bawadha. Ishi, waa si gaafadha. Ahaa. Anaa fi ummata Arabaa wali oofuudha jechaadha kaayoon kee. Akkas jettee si ergite jechaadha. La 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 la, kaayoo isin ummata Arabaaf siif wali fiduullee hin qabu ani. Ani mana sana akkamitti taa'aa? Yoo akka ana sii deemu barbaadde manuma sanii galta. Hin barbaaddu taanaan ana sii gadi hin bawadha, si biraan deemu jechuudha. Magartuu, dubbiin godhin. Sitti maan, an nagayaan jiraachuu barbaada. An bakka galurraa ka'ee mana haadha sabboontuu jiraataa ture. Isiinillee kan waliin feene jechaadha. Akkamitti akka jiraataa ture anaaf isa qofatu beeka. Kanaaf dhuftee jireenya kiyya hin jeeqini. Ani sii wajjin hariiroon an qabu tokko hin jiru. Ati jaartii tiyyaa? No, sanuma na hin jaartii tiyyaa. Maaliif beeyta garuu? Jaartii teetillee miti, waan dhufuuf deemullee hin beeytu waan ta'eef, kanaafuu ani hin deemu, bakka ati hin jirre hin taa'u, manni ati hin jirre natti iyyuu hin tolu. An amma gaafii si gaafadhe maa naan deebisne? Ati jaartii tiyyaa siin jedhaa jira bara. Maa gaafii kana guddaa hagana ga'u kana maaltu fide? No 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 ati afaan baafattee yoo jaartii tiyya taate jaartii tanteetii yoo jaartii tiyya hin taane lakki jaartii tiyya jaarsa jaartii tiyya tanteetii miti maa naan hin jenne mee na himi ati jaartii tiyya? Ani jechuu akkanuma si dura taa'aa na laalta malee waa baay'ee as keessa yaadaa jira jechuu mush gabaabsiteetuma ani jaartii tiyyaa jettee na gaafatu. Maaliif na dhiisuu diddan? Abboo na dhiisaa arbeedhaati nagaan jiraadha. Magartu ergaa nama biraatiin akka ati deemaa jirtu nama gala. Laa kun. Ani yaanii ati miskiin maa No, an no, no, bar no. na dhageeffadhu na fixachiis dubbii tiyya. Ilmi namaa miskiinummaa namaatitti akka fayyadamu nan beeka. Kana wallaalle anis. Akka ati miskiinummaa namni sadii moo namni maalii qaba namni nama amanu yeroo kamuu miidhamaa jedhan namni nama amanu. Namni dhugaa dubbatullee yeroo irra caalaa isaan miidhamaa Ani jedhan. bar waanuma na miidhe ati Ani jettu. no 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 akkamitti ani fayyaalummaa kiyyaaf mana kiyya qulfii sii baneeti akkamitti jaartee hajjii wajjin na baateeti bakka an galutti dhufteeti na barbaadda. Sitti fakkeessee jira. Jaartii hajjii hin jedhin ati jaartii hajjii. Ati maal kiyya natti hin meetan waan natti Ani maal kiyya ati jaartii tiyya? An jaartii teetillee ta'uu baadhu garuu mana kee naa bantee mana kee jiraataa jiraa miti. Eewa. Xayyib gizee ati baatee mana galuu diddee mana kee gadhiistee anayyuu naa bantee gadhiistee bakka biraati galtee manayyuu baqatte natti hin dhaga'amu an na dabbaraa bara akkamitti mana san keessa jiraadha akka Qoqa maaltu si dabbara? Maaltu si dabbaraa? Manni ati hin jirre tokkoffaa na dabbara. Eewa ka biraa hoo? Waa baay'eedha wanni na dabbaru waa baay'eedha. Amma eennutu koottu sin jedhee jennaan na dhufte? Ofumaan dhufe. No no deem siin jedheemi kaleessa hin dhufin siin jedheemi boqannaa barbaadaa siin jedheemi bakka kophaa kee jiraachuu barbaadaa siin jedheemi. Sababnummaa na dhufteen maal? Wanni an dhufeef moo wanni an dhufeef waa baay'eedha garuu ati eda si eegaa bulee kaleessan galaa jechuun hin galu naan jechuu baattullee haga tokko sitti dhagahama achii ka'ee si dhufe waan ta'eef sitti dhagahamaa hin gala ka jedhu si eegaa ture ati dhufuu diddee jennaan dhufe ree waa qabadhee dhufe jechuudha. Maal qabattee dhufte? Amma waan biraa narraa dhiisiiti dubbii tokko natti waan takka natti hin dubbatiniiti magartuu narraa deemi. Amma booda ammoo maqaa kee nan dhahin. Nallee hin takataattalin. Eessa Nallee hin deema? barbaadin. Eessa deema? No no no. Yaaniin hojii isin keessa jirtan guutuu takka takkaan beeka. Waan isin hojjetaa jirtan guutuu takka takkaan beeka. Maal keessa jirra? Maayini wanni keessa jirtan jettan kun? No jaartii mahajjiititu Bakka amma inni galaaru kana argiteemi rabbi si garsiiseemi jalaa hin hafin akkana godhi akkana godhi isiin siin jettee jennaan. Maa ani sammuu hin qabu maa waan jaartiin hajjii naan jette malee ani isa hin yaadu. Ishi tamaa amma maal maal barbaadda si? Wanni dhufeef moo tokkoffaa si arguuf dhufe jedhi. Lammaffaa ammoo uffata illee sii fidee dhufe. Laa uffata hin barbaadu. Akkam? Laa jechuun uffata maal akka godhuuf? Uffata kan kee ka akka qayyarattuuf maa inni kaleessa zamoonii kana si kadhannaa manarraa baqattee jirtaa mana gali uffata qayyaradhu siin jennaan diddee sii fidee dhufe ree akka qayyarattuuf. Laa uffatni kiyya miiccaa hin qabu. Kanaafuu uffanni ati naa fidde kam inni? Miiccaa hin qabuu? Ee. Miiccee jira adii rakkoo hin qabuuti. Laa galatoomi. Ah, Kanaaf dhuftee dha. Eh. Galatoomi. Kanaaf dhufuu kan keetiif galatoomi. Uffata naa fiddeef immoo galatoomi. Garuu rakkoo uffataa qabaa waan jijjiiradhu dhabee jira. Jijjiirachuu fedha qabaatii uffata naa fidi siin hin jennaan. Jijjiirachuu hin fedhu waggaa tokko uffata kan uffadhaan. Mee Dhageeffadhu uffata mee waan mee siin qoqo jedhu. guyyatti uffata 10 jijjiiradhu malee ka du'u kaan ni laalaa jechaadha. Yoo ka du'u haa du'u. Hin du'u. Mee uummanni nuu anumarraayyuu waa haa baratu. Uffatuma kanaan waggaa tokkoo ta'e maal rakkoo qaba? Mana kiyyatti hoo galee hin jijjiiradhu. Maal rakkoo qaba? Hin jijjiiradhu. Hin jijjiiradhu. Maalini rakkinni kana muruu gahe uffata jijjiiratuu si dhoorgu uffata tokko waggaa tokko teettuuf maayini? Miskiina uffata bakka miskiina uffata waan Sii jijjiiradhu. fidee jiraa mi uffata kee sii fidee jira asitti wanni sii fideef bara akka jijjiirattuu fi mana galii jijjiiradhu jennaan hin didde. La amma hin galatoomu hin uffadhu. Laa maaliif hin danda'amu? La amma hin barbaadu Uffanni natti hin kun bara kennin. uffata kee. Amma deemiiti na biraa deemi. Siin jedhee jira uffata ammoo uffata jijjiirachuu hin barbaadu waan naa yaaddeef ammoo Hin galata guddaa. jijjiirattaa kunoo laal uffata sii fide jijjiiradhu uffata kanaa gam deemaanii jirta xiqqoo basiillee siin dabbaruu sii fidee dhufe. La galatoomii siin jedhe. Kootuu galii jijjiiradhu jennaan diddee hoo qabii jijjiiradhu uffata ammuma jijjiiradhu. Galatoomii siin jedhee maa nama uffata. Galatoomii miti uffata kana ammuma jijjiiradhu akka jijjiirattuuf sii fidee dhufe. Ishiti fidi. Lafan kaayin lafan keettu bar hin jijjiiratta. Booda lasa amma si fuuldura jijjiiradhaa ree booda. Rakkoon qabu jijjiiradhu deemiti. Rakkoo qabu. Ishi fidi jijjiiradha. Jijjiiradhu yalla. Lafan kaayin kaa. Kee galatoomi waan naa fiddeef. Lafan kaayin hin dhageettu uffata lafa bar lafa haa keettuuf hin finne uffata kana. Uffatni kun hagam takka deemaanii jirta sin jibbisiisu xiqqoo mesiillee torbaan tokko uffata kana deemaanii jirta qayyaradhu ammuma jijjiiradhu. Saniif sii fide haa jijjiirattuu si fide malee ati mana galtee uffata jijjiirachuu dinnaan haa jijjiirattuu si fide malee lafa haa keettu. Namittitu Qabii ammuma na dhaggeeffadhu namittitu. Ibidda mana qabee, manni biyya keenyaa citaadhaan beekame. Mana citaa kanatti ibidda qabee, akkana ifaa koottuu jetteen, irra ifaa akkana koottuu jetteen, ibidda qabdee maraattuu jechaadha. Atillee akkana ifaa uffata naaf deemi. Uffata sii. Galatoom. Kalas ishi as kenn ishi as kennan. Lafa keettatiin ta'uuti. As kenni. Dhaggeeffadhu, dura waan siin jedhu, uffata kana jijjiiradhu, ka qabdullee as kenni, sii miiccee sii fida guyyaa biraatti. Ammala dhufuu nu argadha chumaanuu. Ishi as kenni. Kalas, galatoom. Deemi. Maa kanatu uffata jijjiirata moo seetu jijjiirata? Uffata bar soofaan finne, an sii fide, akkati jijjiiratuun fidee bar. Uffata jijjiiradhu. Hin jijjiiradhaa siin jedhee bara. Yoom jijjiiratta? Amma jijjiiradhu siin jedhaa jira bar, uffanni sirra ture kun. An sa'a fedhe uffata jijjiirachuu hin danda'u. Hin dandeetta, garuu ani na ajaa'iba malee, akkamitti waggaa tokko deemaan gisee jettu sitti hin dhiisu, nuree qabnee giddii sirra haga jijjiiru. No. Yaaduu gahaa. No. An amma uffata haa jijjiiradhu naaf deemi. Ee, haa As jijjiiru kenni. si fide. Galatoom, bakka hin jijjiiradhu. Keettaa barati lafan kaayin siin jedhe bar, ol ka'iitii Ishi galatoom, dhiisi kalaas. Kana akka inni fuudhee deemaani. Dhiisi. Kana fuudhee deemeen dhiqee sii deebisa. No, nama naa miicu jira, kanaafuyyuu kana naaf fiddeef galatoom. Nama naa miicuu jira. Ee, galatoomiiti, deemuu dandeessa kunooti. Hin deemu, uffata jijjiiradhu, uffata sii fidee dhufe, akka ati jijjiirattuuf sii fidee dhufe bara. Kanaafuu toleen jijjiiradha jedhee bar. Yoom jijjiiratta? Boodan jijjiira, yeroo ati baate boodan jijjiiradha. Dhasin jedhee mi kalaas. Yoom jijjiiratta? Yoom jijjiiratta? Keef yoom jijjiirattaa maal? Ee, yoom jijjiiratu barbaadda? Yaani yoom jijjiiratu barbaadda? Amma jijjiiradhuu siin jedhe, amma hin jijjiiradhaa deeminaan jette, adii rakkoo hin qabu, hin deeman, matalan hin jijjiirata jedhe, garuu hin jijjiirattu, amala kan kee hin beeka, achi keetteetuma dhiisuuf amala kan kee waan beekuuf amma ol ka'iitii jijjiiradhu na biratti. Magartuu, dhugaan irraa baan taame amma dhugaa san feetaame. Hoo qabi. Hoo qabi. Akkam godha? Qabii sin jedhan. Deemi, bahi. Uffata waliin moo? Deemii sin jedhaa jira, obboleettii. Uffata waliin hin deemu, uffata No. jijjiiradhu. Amma waan takka, dubbiin takka osoo hin dhufin, abdiitu akkana naan jedhee, maal maal illee hin barbaadu kunooti. Kanaan. Eessa deeman? Deemu, ani hin deemu bara, hin deemuuf hin dhufne bara, haati uffata jijjiirattuuf dhufe Kalas malee. nafaan hin deemin sitti jira. Haa uffata jijjiirattuuf dhufe bara. Nafaan hin deemin sin jedhaa jira bara. Nafaan hin deemin yoo sin jedhe hin danda'u. Hin dandeetta, garuu uffata jijjiiradhu sin Ishi jedhaa nafaan waan biraa godhi sin jedhaan jiru. No, nafaan hin deemin yoo sin jedhe hin danda'u, hin jijjiiradhu uffata. Bakka jijjiirachuu hin fedhan. Maaliif? As kenni kaa, booda jijjiiradha. Booda yoo jette hin jijjiirattu bara, amma jijjiiradhu, amma chastinoo tana jijjiiradhu sin jedhaa jira. Hin jijjiiradhu. Wanni biraa jirti amma. Jijjiiradhu dirqama waan ta'eef. Sababni hoo dirqamaa miti bara, ati maa dirqama maaltu si dirquu danda'a miti, garuu jijjiiradhu ree, ani si jecha achii fidee dhufee miti uffata kana. Abboon jijjiiradhu jedhe hin danda'u waan. Qoy, Magartuu, maaliif nan dhiisne? Ergaa maal qabda? Eentu si erge? Jaartii hajjiitti si erge? Uffatuma kiyyaaf yaaddee bakka san irraa dhufte? Ee haa. Na dhiisii siin jenneen. Bakka san irraa fidee sii dhufe, kanaafuu ati xiqqoo mallee sitti hin dhaga'amu. Natti hin dhagamu, jijjiirachuu hin fedhu, akkanuma jiraachuu fedha. An abbaa qabeenyaati miti, miskiina, jijjiirachuu hin danda'u. Maal maal jette? Ani miskiinaa? Ee, kanaaf. Maaltu situ miskiinaa? Maaltu miskiina si godhe? Tujjaarare? Hai. Miskiinaare, ati amma ammaa miskiina hin jedhamtu, anaa miti sun namni jettuun, an si beekan, an jechuun si beeka waan ta'eef, nama akka keetii waan beekuuf, nama sin beekneen ani miskiina jedhi malee anaan miskiina hin jedhin, ati miskiinaa miti. Jedhe kaan Miskiina hin jedhin. An maaltu an amma dhageeffadhu kaa. An amma dirqiidhaan samii ol na fannisuu feetaa, hin fannisu. Sanii miti. An of Miskiinallee fannisu. miti ati. Kalaas, an amma mee taariknummaa nu haa ba'u, uffatuma tokko abdii waggaa tokko uffatee haa jedhanii. Namni iyyuu si ajaa'iba malee, maal taarika maaltu sii ba'a akkanatti? Gabbayee viidiyoo waraabaa jiru maayyuu kan osoo uffanni kun hin ciccitin, osoo hin ciccitin jijjiirataa tureemi, ka dura dabreefuu rabbi na haa dhiisu, osoo hin ciccitin shurraabii tana hin jijjiiradhu, ni miiceetuma, galgala miicaa, ganaman goddii godhadheetumaan baha, dhumata dubbii. Ooyi, maaltu kana? Yaa Magartuu, na biraa deemii sin Fayyaa jedhan. qabdaati, maaltu kana? Fayyaan qabu, bakka Magartuu, na biraa deemi. Deemii sin jedhee bara. Deemi, deemi, eessa deemamaa? Silaa amma akki itti deemu ati goote hin deema, garuu ati akka hin deemu hin goone. Maaliif? Atiin tun dubartii bara, aniin kun ilma dhiiraati, kutaa hirribaa seenaa jira, deemii sin jedhee jira. Rakkoon qabu, rakkoon qabu. Hin deemtu? Maaliifuu hin Koo, koo, deemu. koo, hin deemtu? Hin deemu. Kootu. Uffata si fidee dhufee hin qayyaradhu. Ish, kootu, kootu, kootu. Hin deemu, hin deemu. Kootu, taa'i jedhe. Hin deemu, Taa'i. eessa deemamaa? Hin deemini, taa'i. Taa'i sin jedhe, uffata keellee qabadhu, taa'i. Uffanni keeti bar, kiyyaa miti. Qabadhu taa'i jedhe, kiyyaa miti, anuma uffadhu, anuma boodan barbaadu sin jedhe, diddeemi, qabadhu taa'i, kalaas, rakkoon hin jiru. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo deemuu diddee saalaa kanarra taa'aa jirti, dhugaa dubbachuudhaaf. Sa'aatiin kunillee sa'aatii maleedha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, galgala kaleessallee sa'aatiin wal fakkaataa dhufti, sa'aatii kaleessaatiin wal fakkaata. Dhugaa dubbachuudhaaf an uffata jijjiiradhee jira. Isiin uffata jijjiiradhe moo hin jijjiirannee kiyyaayyuu mataa keessatti waan qabdu natti hin fakkaatu. Maal jetti? Uffatuma kanaan kaleellee jirtaa, maal maal jette jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, yaani an dubbiin kun dhugaa dubbachuudhaaf na shakkisiisee jira. Ani dirqiidhaan nama gadhiibeen baasu dubartiidha. Yoo. As buluu barbaadde asuma dhiisee biraa deemuudhaaf deema. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kana waan na hordoftanii galatooma. Waan irra geenne immoo viidiyoo yoo danda'e isinii waraabaa, dadhabeellee waan irra geenne isinii hima. Nagaan naa turaa isiniin jedha.